Naa barreessi maal inni feeni maal inni. Makki salaam alaikum. Maal inni maal ta'eeti galchi kanaan jechu jirtu feenii naaf hin galle. What happened? Waalaikum Hi, salaam. Khadija, waalaikum salaam, akkam? Nagaa fayyaadha. Salaamtaa tiyya turteetti beektu. Maal inni sin jeba namni galchu jechuun maaliif hin galcha? ምንድን ነው እሱ? Naa himaa gaa kana ta'e yoo rakkoo ta'es rakkoodha yoo kana ta'es sanii naa himaa jechuun maal inni? Nama akkanaati akkasii jaanaa galcha aanaadha. Okay, ati maal inni? Kana galchu osoo hin ta'in bar mikniyaata nama san itti galchuuf barreessuu qabda. Namni kun akkana akkana jettanii galchuudha bar confuse maa nama gootan. Ishi Kadiir akkamati? Nagaa fayyaadha Makki bareeddu teenya. Nagaa mee sitti hin deebi'a. Ayyee ayyee. Ustaaniituma akka mangiste wanti itti kana galchi kana galchi hin jenna. Ee galchi jedhama. Hooyyaa. Nagaadha. Fayyaadha akkam? Nagaa akkam akkam? Nagaa jirra akkam nagaa? Jirra Waaqayyo haa Maal taateeti? Yoo qubananii ji'a 8 dhukkubsadhee hospitaala Jimmaa keessa jiratamaa. Barataa Jimmaa Yuunivarsiitiin ture. Yuunivarsiitii barattaa? Barataadha? Ee barataan ture dhageesseetu ta'a tarii Abdii Getaachoo poolsi godhe. Okay, gargaarsa si godhaniire Abdii faan? Lakki gargaarsi baaraan hin baane Abdiif gargaarsi naan taane olmooti naannoo 800,000 fixeen ammayyuu kun hospitaaluma keessa jira. Amma immoo gara Finfinnee deemee yaalamuun barbaadee baajata hin qabu. Kaleessallee social media irra baay'ee bu'aan oolee beektaa. Ishee bira dhaqiitii isheen si haa gargaartu jennaan iyyuu gara kee dhufee haadha. Hayyee rakkoon hin jiru. Wantidha amma Jimmaa keessa jirtaa? Hospitaaluma Jimmaa keessa hin jira ji'a 8 fixe kun. Maal taateeti? Araani yeroo darbe otoo qormaata deemaa jiru qamalee na ciniinte. Otuma qamalee na ciniinte jirtu achii booda qoricha naa kennanii qoricha sana marfee 17 ture 12 fudhadhe qaamni koo guutuun paralyze na ta'e. Hayyee. ከዛ በቃ እኔ barreen gaddaan eebba. Neetworkiidha? Neetworkiin isa qabu yaa jamaa. Neetworkii isa qabu. Neetworkiin kee yoo hojjete deebisee ni si galcha. Neetworkiin kee yoo hojjete sin eega. Seenaa waa'ee isaa beektan sa'a gisee hedduun. Maaki akkam nagaa keedhaa? Galata Waaqayyo bakka jiraatte yaa dhimmuma isaati fanaan dhufe yaanii kaleessa dhufee nutti matee baay'ee nama gaddisiisa barataa kolleejjiiti. Qamaleetu ciniine qamalee ciniine yeroo qamaleen ciniinu hospitaala deeme hospitaala deemee marfee 11 ajajanii fi marfee san osoo fudhachaa jiru doormi deemee barachaa ture. Warri mana yaala sun yeroo akkamanuu karaa biraa waraananii dogongora waraananii dhibeetti ta'e bashituma kan qamalee ciniinte san caalaa isa war dhufee jira kan galche. Isa caalaa dhibee san caalaa kan kiniina santu itti dhibee ta'e amma mudhii dhagade dhaabbata. Galatoomii haadha koo. Galatoomii ni ergitee ergatee hin arganne. Juju, come on. Three. Look, Daddy. Come baby. اكتبوا لي هون color. Three there are. One Juju, one Teddy, one baby. Ayyee. Daataa koo narratti fixe karaa kan bu'ee qabu. Rakkoon qabu taate. Hayyee mee nutti himi hayyee mee nutti himi. San booda marfee 11tiif kennanii san booda hoo? Marfee 12 fudhadhee qaamni guutuun karaa raajina ta'e. Bakka qamalee na ciniinte sanas surgery na galchanii ture. Bakka already qaamni guutuu na didee ture yeroo sanatti. Amma immoo haga ammaatti immoo harka koo qofatu naa fayyee asii gadi deemaa jira. Qoricha akkasii dabaltee fudhachuu qabda. Finfinne deemtee naan jedhanii qorichichi immoo gatiin isaa guddiidha waan ta'eef kaleessa hin gadda maatii fi barattoota hiriyoota koo rakkisaan ture. Har'a immoo gara akkanaan gara uummata kootti dhufee si rakkisuun barbaada isiniin jechuuf qaalii. Hayyee wanti naan sun jiru amma miilli kan kee hin hojjetu. Haaraan hojjetu qaamni guutuun harkuu humna hin qabu kuma sosocho'a malee nyaachuu hin danda'u harkaan. Baatii 8 ciisuu jirta? Baatii 8 ko ji'a 8 kunoo ji'a 8 irra darbee ji'a 8 baatii shanaffaa gaafa guyyaa 20. Eebboo silaa kabara dheengaddaa eebbifamtuun eebbifamne jechuun saba dhukkubsattiin. Gara eebba ijoolleen hiriyoota koo eebbifamanii galanii ani biraan hafe. Hayyee marfee warri amma mana yaalaa Jimmaa Finfinnee yeroo deemtee marfee san deebistee fudhattee hin fayyitaa siin jaani abdiin ni jira jechuu karaa biyya alaa osoo hin ta'in Finfinnuma keessattuu. Finfi haaraa sammuu qoricha fudhattee naan fayyite. Qoricha fudhattee rakkoo 400,000 takka qoricha sana fudhattee. Ani as keessatti bakka sababa rakkina kiyyaa nyaatumallee gaafa nyaadhu ani qoricha ittan baasaa bakka bakka waan hundi hundi bakka challenge natti ta'e waan harka koo natti ta'e bakka waan hundi rakkina natti ta'e beektaa. Amma immoo bakka isaanis doktoroonnis deemtee baajata mataa keetiin an hospitaala dhiistee baajata mataa keetiin deemtee yaalamuu qabda jennaan gara Finfinnee deemee yaalamuun barbaade beektaa. Isaan amma amma ufumaan as keessa ciisa malee ani fayyina hin qabu na yaalaa hin jiranii sin deema ciisa. Amma yaala fudhachaa yaalli kan kee amma Jimmaa keessa osoo hin ta'in Finfinnee jira jechuu wanti. Isaan Finfinnee deemtee akkuma ani yaalamuu barbaadanii isa immoo kana hundammoo nama support na godhu hin qabu waan godhumu amnaan bakka goggogeen as keessa taa'aa jiraadhu. Okay. Qarshii meeqa si gaafatan Finfinnee deemuudhaaf? Almost naannoo 380,000ti bakka wal 400 jechuudha. Akkaawuntii mataa keetii ni qabdaa? Ee nan qaba. Tolee. No, no. Nama si gargaaru ni jira si maddii. Maakii Amma isa kenna maakii qoyee tokko maakii mucaan kun kana dura birrii 400,000 kiniina fudhate baay'ee himatuun sodaata natti fakkaata birrii 400,000 kana dura fudhate itti deebisi ammas birrii 400,000 fudhu kiniina dura marfee dura fudhatte san jedhaniin haalli isaa immoo isa kana Abdii Gitaachoo waraabee viidiyoo isaa isa kana asumaan hubadhu jedhe. Ee abdiin na waraabee ture koo yeroo darbe abdiin na waraabee ture. Inna gargaarsi hin godhamne duuba gama saniin. Yeroo sana naannoo birrii 62,000 waanan argadhe. Baaraaliin baanee fi abdiifis. Okay, ka kuma dhibbe wanti 400,000 waraanatee ture amma dura. Hara 400,000 miti, 800,000 ol finne nuti as keessatti. 400,000 maatii konnaa bite yeroo sana. Fi barattoonni amma ta'e deemanii naa kadhatanii, uummatuma deemanii kadhataniitu barattootaa fi maatiin naa bite. 800,000 ol fixxee jechuudha amma. Ee, hospitaalatti 800,000 ol. Dhuga ogguu duraa maaliif